Akkatti amanan waan ta'an. Kadhalika salaknaahu fi quluubil mujrimiin, akkuma san nayne qalbii mujrimtoota keessa akkas nayne. Laa yu'minuuna bihi, in amanan qur'aana kanatti, hattaa yarawul azaaba laliim, haga azaaba laalessaa arganitti in amananiya. Namni ulee Muusaa dide ulee Fir'aawna dhawaa jette Oromoon. Bara Oromoon tun waa dubbatti hambala. Namni ulee Muusaa dide ulee Fir'aawna dhawaaya. Namni Qur'aana dide azaaba mudata jechuudha. Namni kun naga'umaan amana, warri kun ammoo kaafirtoota in amanan, hattaa yarawul azaaba laliim, haga azaaba laalessaa arganitti. Fayaatiyahum baghta, adaabni sun duuba isaanii dhufa dingata, wahum laa yashcuruuna, isaanii if quban qabne dingatatti dhufa bar isaanii shuukanii wayiillee hin qabne. Fayaquuluu, duuba ni jedhan, hal nahnu munzaruun, qaxaroo nuun kennanii amma beeynee jirra in ta'uu banna qaxaroo nuun kennanii jedhan. Fir'aawnaanu amanuu didee hogguu Nabi Allaahi Muusan dadhabee isaan abaaree Rabbiin du'aayitti qeebalee karaa baharaatiin orma deeme. Fir'aawnan duuba jala ceha jedhee bahara seene. Baharri hogguu nyaate duuba waan jedhe: "Aamantu annahu laa ilaaha illa alladhii aamanat bihi banuu Israa'ila, ani Rabbii banuu Israa'ilitti amantetti amane, an amane, an amane" jedhe. Dubbii waliin fayyanne amaneen dachii wogduu irratti malee amaneen dachii bishaan irratti miti. Amaneen sihii fayyaa qabu irratti malee sihii sakaraa jiru irratti miti. Orma hedduuttu waytaa adaabni Rabbii isaanii dhufe amannee jedhan haga lafti nagahaa didanii. Oromoon baraa mammaaytii waan jettu silaa duraanuma fudhachuu qabanii beekti. Ilkaan nama ilkaan qabuttu seequu fi kolfaan tolaaya. Qaqaqaqaqaqaqaqaqa jedhee kolfuun. Naam. Na'amii ta'e intala. Waan Oofime xiqqoo. Duuba nama ilkaan qabuttu seequu fi ilkaaniin seequu fi kolfaan tolaya. Haga ilkaan babbareedaa qabdu kokkofalti intalti. Gaafa ilkaan kun tuttuqame harkarra kakkaatu eegalte. Ijoolleen harkarra kaatu eegale. Duuba adaabni waytaa dhufe namuma duraan Rabbitti amaneef tola. Santu nagaa ba'a. Namni ammoo duraan hin amanin waan fayyadu hin qabu. Fudhatuun waytuma gartee fayyaa fi nagaa qaban. أفبعذابنا يستعجلون، sa adaaba keenya jarjarfatanii ormi kun jedha Rabbiin. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده. Adaaba fidi jedhanii jarjarfatanii Rabbiin baallama isaan diigu. أفرأيت mee naa odeessi يا محمد إن متعناهم سنين. أفرأيت mee naa odeessi يا محمد إن متعناهم، yoo isaan kana qananiifne، سنين amata dheeraa، سنة سنين amata hedduu، سنين jechuun amata hedduu, amata dheeraa hedduu osoo qananiifne، سنين سنة hedduu haa ta'u, amata dila haa ta'u, amata tokko haa ta'u, Qur'aana keessatti hoggu 19 dubbatee Rabbiin waan bara bara jechuu amata. أفرأيت mee naa odeessi يا محمد إن متعناهم سنين، osoo isaan qananiifne amata dheeraa wahii, duuba wayta adaabni keenyatti dhufe، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Waan jedhu Rabbiin: أيود أحدهم، sa tokkoon isaanii jaalatanii، لو يعمر ألف سنة، amata 1000 osoo jiraatee fedha. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. Amata 1000 jiraatuun adaaba ibidda jahannamirraa ka fageessu waan taane haga fedhe jiraatu. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. أفرأيت mee naa odeessi إن متعناهم سنين، osoo amata dheeraa wayiillee jiraachifnee qananiifne، ثم جاءهم، eegasii isaanit dhufe، ما كانوا يوعدون، wanni duraan gartee baallama godhaman sun itti dhufe، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. ما أغنى عنهم، waa takkallee isaaniif hin godhu، ما كانوا يمتعون، wanni duraan isaan itti qanani'aa turan san waan godhuuf. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Akka Rabbiin jedhu. Abii Lahab qabeenya isaatii fi wanni sun tokko illeenu waan takka hin gooneef. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Qabeenyi isaa waan takka isaaf hin goone إذا تردى hogguu inni halaakame. Takkaa waytaa inni gad darbame ibidda jahannamitti. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. وما أهلكنا من قرية nuti ganda tokkollee waan balleessine إلا لها منذرون dinniinan isiif jiraatu malee. وما أهلكنا من قرية nu ganda tokkollee takkaa lafaa kaanee hin balleessine jedhe. Lafarraa hin duguugne إلا لها منذرون dinniinan nu biraa itti dhufu malee. Ergamtoonni keenya itti dhufan malee takkaa hin balleessine. Namticha tokko ergamaan Rabbii waan jedhu صلوات ربي وسلامه عليه. Namticha kaafiraa ka amata dheeraa addunyaa gubbaa jiraate qananii gosa hundaa qanani'e fuudhanii hogguu takka ibidda jahannam keessa lixxisiisan. Waan jedhaniin duuba: هل رأيت خيرا قط takka raaha agartee jiruu tee keessatti هل رأت نعيما قط takkaa ni'maa agartee jedhaniin. فيقول لا hi'oo jedhe والله يا ربي rabbii kiyyoo takkaan agarre takkaa raahaan agarree jedhe takkaa bishaan qabbanaawaa guyyaa tokko dhuyne jedhe. ويؤتى بأشد الناس بؤسا nama addunyaa tana keessatti irra hiyyeessa kayyummaan irra akkaan miite qabanii fidanii كان في الدنيا ka addunyaa kanatti akkaan hiyyeessa ture fidanii فيسبق في الجنة isaa ammoo warra jannataa nasiibni warra jannataa isa godhe fuudhaniiti yeroo takka isas hallan halluu warra jannataa jannata keessa hoggu takka naqanii duuba ثم gaafatanii ثم يقال له jedhaniin هل رأيت بؤسا قط takkaa hiyyummaa agarte takkaa hojjaa bashalaqa wahii dhuydee jedhaniin. فيقول دوبا نجد لا والله يا ربي takkaa bikii on agarree jedhe takkaa guyya tokko rakkoo argee hin beeku. Kunis hagas dagate ni'ama kunis rakkoo hagasii dagate. Duuba orma tokkollee hin halaaknu jedhe ergaatti erginu malee. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا orma tokkon azabnu haga ergaatti dhufutti. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا. وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. سورة قصص keessa dabarsine asan fassarre ذكرى وما كنا ظالمين. ذكرى yaadachiisaaf jecha ergina ergamtoota وما كنا ظالمين. Nuti zaalimaa miti. وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Nu takkaa ganda tokko lafaa kaanee hin zallamne. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون وأهلها غافلون. وما تنزلت به الشياطين shayxaanni waa qur'aana kana ittiin buufne bar. وما ينبغي لهم waa isaan hin malullee buusun وما يستطيعون dandeettii ittiin qabanii hin danda'anillee. إنهم isaan عن السمع dhageettirra لمعزولون fagaatu. Sam'i dhageetti jechuu kana qur'aana keessatti Rabbiin bakka 185 dubbate. هو الذي أنشأ لكم السمع ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ودبتي بر سمعكم dhageettitti waan rarra'u qur'aana kana keessatti bakka 185 dubbate. Duuba إنهم isaan عن السمع dhageettirraa لمعزولون irraa fagaatoodha bariyya. Tuni waa hedduu ayata garagaraatiin wal fakkaatti. Fakkeenyaaf ayata suuraa إذا وقع keessa jiru. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. قرآن kana bar malaa'ikaa xahaaramtuu malee hin tuqu. Dura yoo dubbii fide bareeda. Gaafa nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه xiqqoo waxyiin irraa citte haga gartee xiqqoo dhukkubee waxyiin irraa citte haga gartee guyyaa 15 takkaa torbaan lamaan takka maybe guyyaa 10 illee ta'uu danda'a. Hogguu kana jaartiin adeera isaa Urwaa bintu Harbi dhuftee shayxaantichi kee ka duraan dhufee waa sitti qara'ee hambatti deemee gabbahii waasii itti himi siin jedhu sun si xiqqeesse si jibbee si dhiise miti jetteen. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى jechuu Rabbiin buuse. Rabbiin kee waa sin dhiifnellee waa sin tuffannellee. Ifi ayata suuraa إذا الشمس كورت كيس جرت إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون. بر قرآن جبريل تبوس ملي وشيطان وهيم بوسو. أكسم أما فلا أقسم بمواقع فلا أقسم برب المشارق والمغارب إن فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. رب العالمين الراهي الزمني ومريف أما سنكره ولا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. إنما قرآن كان في ديبوسو إن دندو اتو دندو ملائكات عارمتو تاتي ملي دوبة وانجو ربين وما تنزلت به الشياطين. قرآن كان الشيطان وما تنزلت به الشياطين. قرآن كان الشيطان نتي وانبوف نبر بوسومتي وما ينبغي لهم وإسان في برباتش سلي. قرآن كان اتقون وإسان إن برباتش جيساني تيمتي وما يستطيعون إن دندهن اللي اتقه اللي إساني إنهم إساني عن السمع لقيتي رافو لمعزولون فجيفمونا لقيتي رافو فجيفمون. وأنا لمسنا السماء فوجدنا ملئت حرسا شديدا وشوبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. ويتايسان أول ديمني أدوهن جدا لكاسة تبنما أولوغه يوندندان. قرآن يكون كلام رب العالمين ويتا وحيين قدمتي قرآن يكون قد شيطان naannoo yookaan karaa qur'aanni dhufu san hundarra wardiyyaan gugurdaa maleekaa saaruqa gugurdaa hunda gadhiiftee naannoo san kiiloomeetirii meeqaa meeqa maayilii meeqaa meeqa fageessiti. Qur'aanni ka shayxaanotiin eessa bahadachii dhaqe kun dhi'adachii dhaqe kun kaabadachii dhaqe kun kibbadachii dhaqe ka akkasii dhukaasan fageessan ka shayxaanni tokko naannoo kanatti hin hafin. Qur'aanni daaretti dhufee kalaamni rabbil aalaa sun Jibriil Nabi Muhammaditti qaraa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Wanni akki sun marti ta'amuuf kabajaa qur'aana kanaatiif ammasoo kabajaa kalaama rabbil aalaa saniif akka haasawni rabbi biraa dhufe hatamee akka telefoona gartee hatanii oduu hatanii caccaqasan san tahamee itti waa dabalanii wal keessa akka hin makamneef akka kalaamni rabbal a'laa akkasitti dhufee akkasitti hafee akkasitti guyyaa qiyaamaa deemuuf jecha akkasi qur'aana tiksan. Duuba rabbiin waan jedhu wamaa tanazzalat bihi shayaaxiin shayxaanni qur'aana kana waa inuu hin buufne wamaa yanbagii lahum hin maluunillee qur'aana kana buusun wamaa yastatiicuuna dandeettillee ittiin qaban hattuudha kijibduudha. Qur'aana akkamiin namni itti kennamu jechuudha. Qur'aan nama amanama kennanii. Muhammaddu amanama, Jibriiltu amanama. Kanaaf nama amanama kennan malee hattuu, kijibduu, faasiqootii, mujrimtootii, shayxaanotii, banii aadam balleessitu jallattu akkamitti qur'aana itti kennan? Inni hin barbaachisu yaa isaanii kennuun. Hin barbaachisa. Barbaachisu. Amaana nama maluu nutti kennan jechuudha. Innahum ani sam'i lama'zuuluun. Isaan bari ani sam'i dhageettirraafuu lama'zuuluuna irraa fageeffamu qur'aana yoo dhaga'uu hin danda'an. Yoo qur'aanni amma nama shayxaana jinnii qabuutitti qaraate qalbiin ni ciqqamti hin dabra. Maaliif jecha rabbii kana dhuga qur'aana dhaga'uu irraafuu fageeffamuudha. Dhaga'uu hin danda'an ni gubatan isaan. Falaa tad'u ma'a Allaahi ilaahan aakhar. Hin gabbarin Rabbii wajjin yaa Muhammad, Rabbii biraa hin gabbarin. Fatakuuna in taata min almu'adhabiina, warra adhabamurraahi taata. Hin gabbarin Rabbii wajjin. وأنذر عشيرتك الأقربين. وأنذر dinniin yaa Muhammad عشيرتك الأقربين, gosa tee as aantu dinniin. Hoggu Rabbiin akkana jedhu kana Qur'aanni isaan bichaaf bu'e jechuuti. Akkam akki tahame waan yeroo sanii hime, eegaltii yeroo sanii hime. Akka Rabbiinu jedhu litunzira qawman ma ataahum ma unzira abaa'uhum fahum gaafiluun. Akka ati dinniintuuf orma abbootiin isaanii hin dinniinamin kana. Waa homaa quban qabani, kanaafuu mee itti himi deemi hujubarraa haa dhaabataniitiya. Bakka birootis waan jedhu litunzira ummal quraa waman hawlaa. Warra ganda kanaa itti himte nama naannoo san jirullee haa itti himtuuf. Warra Makkaatii fi warra naannoo Makkaa jiru. Ammas waan jedhu warra gama Rabbii kaafamne jechuu quba hin qabne kana deem dhaqiitii da'waa itti godhiya, warra Makkaa baanaa beeki. Akkana jechuun duuba isaan bichaa ilaala jechuu miti. Akkuma Rabbiinu jedhu li'unzirakum bihi waman balagha. Qur'aana kana bara Rabbiin kanatti buuse kan dhaqqabsiisu isinii fi nama addunyaa tana gubbaa jiru haa guyyaa qiyaamaatti ka Qur'aanni kun dhaqqabe hundaafi. ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده. Jam'aa fedhe haa ta'uutii, garee fedhe haa ta'uutii, Qur'aana kanatti ka kafare ibidda jahannamtu baallama isaatiya. Ergamaa Rabbiillee waan jedhe salawaatu Rabbii wal salaamu alayhi. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtu kakadhe. Qur'aana kana waan dhaga'u namni tokkollee ummata kanarra Yahudaa ta'e Nasaaraa ta'e kanatti hin amanne illaa dakhala naara. Ibidda jahannam seenu malee hin ooluuya. Duuba ka'umsa wayta saniittu bakka Qur'aan irraa ka'ame san ifiin eegale, gosa teetiin eegale, eegasii achi tarkaanfachaa deeme jechuudha. Hogguu dachii qabatan tamasitti aantuun qabataa deemta. Akkas godhe Rabbilleen. Wa'anzir dinniin yaa Muhammad ashiirataka, gosa tee al-aqrabiina, warra as aanu, keessattuu Qureesha baana. Waqfid janaahaka, waqfid gadif qabi, janaahaka kooluu tee yookaan amala kee, waqfid gadi qabi, janaahaka amala kee, liman ittaba'aka min al-mu'miniin, mu'mintoota irraa nama si jala deemeef gadif qabiyya. Ergamaan Rabbii wayitaa aayanni kun itti buute gaara Safaa koree lallabe. Yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, yaa bariisaa ganama kanaa, yaa bariisaa ganama kanaa, sagalee ol fuudhee lallabe. Wayitaa nabiin lallabe duuba. Qureeshan fiigaa dhufte. Ka ifii fiigaa dhufee fi ka nama gartee oduu isaa fidu ergate jidduuttuu fiigaa dhufan. Wayitaa duuba isaan wali qabaman ergamaan Rabbii waan jedhe: yaa banii Abdul Muxalib, yaa banii Fihri, yaa banii Lu'iyyi, yaa banii Abdi Manaaf, yaa banii Abdul Muxalib, yaa banii Abdi Shamsi, adda addaan maqaa dhawee, isun hundinuu mee dhagahaa, osoo an amma isiniif hime anna khaylan bisafi haadha aljabali, faradoo wahiittu isinit duuluuf jecha gaara kana duuba jira isiniin jedhe, turiidu an tughiira alaykum, isinit duuluu feeti, isin weeraruu feeti isiniin jedhe, saddaqtumuunii, na dhugoomsitaniihi jedhe. Qaaluu na'am, ee, takkaa kijiba sitti hin beeynu, wanni si dhugoomsuu dhabnuuf hin jirtu yaaniin. Eega dubbiin akkas taate, fa inni nadhiirun lakum bayna yaday azaabin shadiid. An bar adaaba ibidda jahannam ka isinit dhufaa jiru dura fiigaa, dura fiigaa, dura fiigaa isinit dhufe, jalaa bahaa, jalaa bahaa, lubbuu teessan baasaadha jedhe. Abuu Lahab duuba nama fiigaa dhuferraahi tokko. Guyyaa kana guutuu, ganama kana guutuu wanni atas dhaabattee asii iyyituufi tanuma, tanaaf nu yaamta, badi abbo, hoongawe, hoongawaa namaa jedhe. Rabbiin tabbat yada abii lahabin wattabbaa buuse. Duuba nabiin adda addallee maqaa dhawee, balbala balbalallee jumlamattillee wali qabee dubbise gaara san gubbatti. Hattaa Faaximaa wallee, Faaximalleen fiigaa dhufte na fakkaatti, mucayyoon isaa Faaximaa. Duuba reef dubbii hadiisa keessa kaafnee wayita riyaada qaraana irraa gabaaban. Faaximaa maaliif dubra isaa hunda keessaa kaasa yoo jenne, lubbuu nabiiti Faaximaan. Faaximaan lubbuu nabiiti. Ali ibn Abi Taalib fuudhuuf kaanaaniin Faaxima irratti Faaximaan dhuftee nabitti himannaan minbara ol koree telefishiina irraa dubbatee akka waan guddoo takka godhee nabiin salawaatu rabbi salaamu alayhi. Intalti nabiyyii rabbiitii fi intalti aduwwii rabbii nama tokko jalatti walitti hin qabamtu. Aliyyi baana intala Abi Jahlii fuudhuu fedhe jechuudha. Nama tokko jalatti walitti hin qabamtu. Faaximaan humna tiyya, an humna isiiti. Faaximaan ana, ani Faaxima. Wani Faaximaa dhukkubsu an na dhukkubsiti. Gammachuu Faaximaa barbaada. Faaximaan irraan tuqinaadha. Duuba nama inni irra jaalatu jiruu isaa keessatti. Nabiin keenya Faaximaa irra jaalata. Duuba Faaximaa ammas quxisuu isaati. Haati irraa duuteeti nabi qofti abbaaf haadha ta'eefii guddise. Faaximaa ifitti as qabe. Quxisuu ilma nabiiti salawaatu rabbii wasalaamu alayhi isa boodan isii boodan Ibraahiimuma qofa dhalate haadha biroo irraa jechuudha. Duuba yaa Faaximaa akkasittan si jaaladha. Faaximaa bar nabiin osoo isiin jaarsa waliin jirtu Aliyyi waliin jirtu siree isaan lamaan waliin jiran nabi ol bahee jidduu taa'aa bar. Faaximaa jaalalarraa bar. Inni sun marti. Faaximaa gamas baasee Alii gamana baasee jidduu isaanii taa'ee haasawaan jechuudha. Nabi waa Faaxumaa jaalata bar. Dubartii ummata Muhammad gaafa jannata dhaqan itti mataan isiidha. Guyyaa jannataa dubartii hundi isi jala deebiti. Faaximaan hoogganamti. Insha'a Rabbii. Duuba nabiin Aliyyiin yaamee nama naa yayyaami je'eenii warra Banii Haashim qofa naa yaami je'een keessatti. Okkotee wayii, kooboo midhaanii xiqqoo takka, kooboo xiqqoo takka dhakaa wahiitiin akkanatti dhakaa wahiitiin daakanii takkaa dubartiin gartee balbala Rasuulaa okkotee irra keette marqite. Goromtii xiqqoo takka tattee baatii 3 Aliyyiin gorra'i jedheeni gorra'i. Warra Banii Haashim irra nama naa yaami jedheeni. Dhiirti namni 30 jajjabaan balbala Rasuula irra dhufan. Duuba bira dhaabbatee itti jedhe okkotee fi okkotee marqaatii fi okkotee marqaatii fi okkotee foonii sana immoo buddeena qooshaa sanatti. Wallaahi dhiirti 30 irraa quufan. Goromtii korbeessa xiqqaa baat 3 irraa quufanii Banii Haashim hundi irraa quufanii marqa san fixuu dadhabanii nyaatanii yoo tafa kennaniif tafa gabbaa yoo harka kennaniif harka biroo gabbaa akkasitti nyaatan. Wayta isaan nyaatanii irraa bahan haasawa itti eegaluu fedhu quufan. Ussi isin waan amma jettanii hin beeku shurbaa fidaa shurbaa fidaa jedhe shurbaa qaqal'aa jechuudha. Shurbaa qaqal'aa waa keessa kaa'anii wayii nanaqanii fi fidaniif. Haga isaan shurbaa sana akkas godhan nabiin haasawatti eegalate takka takkaan duuba itti haasawan. Gaaf tokko waan an yaadadhu sun achitti haftu. Nama tokko nabiin okkotee danfuutti jiru takka arge. Okkotee foontu danfuutti jira. Yaa abboo irree keessaa nuu baasii jeen nabiin foon keessaa irree jaalata. Namtichi keessaa baase. Nabi irree tana nyaate. Ammas irree keessaa naa baasii jeen. Ammas irree keessaa baaseef in nyaata. Ammas irree keessaa naa baasii jeen yaa ergamaa Rabbi. Re'een takka irree lama malee qabdi harka lamaan irraa baati irreen lama malee qabdi jeen. Ah osoo hayyeetuma jette wallaahi haga nu gaafannetti haga namni kuuni kuun nyaatutti irrima keessaa luqqifanna irrima keessaa luqqifanna irrima keessaa luqqifanna. Maa kuttee jeen dubbii. Barakarraayi dubbii san yaadadhee dubbii san jedhe. Duuba wayta Rabbiin dubbii tana godhi jedheen nabi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi dubbii san godhe. Wa'anzir dindiini ashiirataka al-aqrabiin. Gosa tee keessattuu balbala tee as aantu warra sitti as aanu dinniin. Waqfid gadi qabi janaaxaka amala kee. Liman ittaba'aka, nama si jala deeme mu'mintootaaf gadi qabe. فإن عصوك, yoo isaan si khilaafan, فقل jedhi, إني بريء, an qulqullaawaa jedhi, مما تعملون, waan isin dalaydan irraa an qulqullaawaa, annan galchuuf hin teessan. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. Waan jettu yoo si kijibsiisan, وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم, anis hojii matiyyatti fufaa, isinis hojii teessanitti fufaa. أنتم بريئون مما أعمل, isinis qulqullaa'aa waan an dalagurra, وأنا بريء مما تعملون, anillee waan isin dalagan irraa qulqullaa'aa. Tiyya keessa harkan naqatina, teessan keessa harkan naqadhu jedhiin. فإن عصوك, yoo isaan si khilaafan, فقل إني بريء مما تعملون, awwaan isin dalagan irraa qulqullaawaadha, ardallee borillee ani isin wajjin hin jiru. وإذ قال إبراهيم لأبيه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وتوكل, irkadhu, على العزيز الرحيم, ربي isa عزيز tahee رحيم tahetti irkadhu. Fassarree jirra. Suura kana keessatti waa deddeebifnee fassarree jirra. Hoggu 9 jira jenne suuraa kana keessa. Quraana keessa immoo hoggu 13 jira jenne. Takka irraa yoo isinii hime, suuraa Yaasiin. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. عزيز الرحيم. Meeqatti hafe? 10 dubbadheemi, sagal keessatti saditti hafe, sadii hafe. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Darsii dhiisaa deemaa hin jenne, isin barbaadadhaa jedhe malee. الذي يراك حين تقوم, rabbiin kee ka عزيز رحيم ta'e sun, الذي isa يراك si argu bar, حين تقوم, waytaati dhaabbatu, bakka teetu irraa waytaati ol kaatu akkasi qabu, waytaa الله أكبر jetteetti qibira garagaltee harka lamaan fuutee qoma gubbaa kaa'ittee بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jettee ati salaataaf dhaabbattu kasi argu bar rabbiin. وتقلبك, garagaggaluu keetillee si quba qaba, في الساجدين, warra sujuudu keessatti. وتقلبك في الساجدين. الذي يراك, rabbiin isa si argu bar, حين تقوم, hogguu ati salaataaf kaatee dhaabbattu kophaa kee. Kophaa kee kaatee dhaabattee بسم الله الرحمن الرحيم ati jettu. فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا, ati argaa keenya jala jirta, tika keenya jala jirta yaa rabbi. Waytaa ati rukuudee sujuuddee ati jettu hunda si quba qaba bar rabbiin. الذي يراك, rabbiin isa si argu, حين تقوم, waytaa ati hirriba oowwarraa ol kaatee wudu'aaf kaatu si quba qabu bar. Hirriba dhiiftee mi'aawa san dhiiftee ol kaatu ka si quba qabu. الذي يراك حين تقوم, rabbiin isa si quba qabu bar. Sihii dhaabbatu, sihii taa'u, sihii akka hunda keessa jiru si quba qabaa bar. أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Fassaarii sinun feetan hadiisa san. Ammas وتقلبك, garagaggaluu keetis si arga, في الساجدين, warra sujuudu keessa garagaggaluu keetis si arga. Jamaa'a wajjin salaattu, kophaa keetis salaattee jamaa'a wajjilleen salaattullee si quba qaba. Ergamaan rabbii صلوات ربي وسلامه عليه saxaabaa isaa استووا isaaniin jedhee qibla fuulatti garagale, irraa achi garagalee qibla garagalee الله أكبر jechuuf harka eega ol fuun osoo ifirra garangaliin fuula isaaniitti hin deebiin, سووا صفوفكم, saffii keessa wal qixxeessa, فإني أراكم من وراء ظهري, an if booda isin argutti jira. Reef على قلبك jechuu irratti hogguu dubbadhu, wayta akkasitti nabii baqeessanii dhoosan san gama duraatiin onnee isaa dhiqanii tolchanii biraa dabranii, gama boodalleen qubee kaatamaa nabiyyummaa san ka nabiin duuban arguun ta akka qubee jirtu san, ija wahii ta akka qubee jirtu san duuba itti laxxafanii biraa dabran, qaaman tokko godhanii. Nabiin waan duuba itti as deemutti jiru duuba ni arga. Duuba waan isaaniin jedhu. Guyyaa san itti laxxafanii. Sawwuu sufuufakum, saffii keessan sirreessa. Fa inni araakum min waraa'i dhahrii, anif boodaa isin argutti jira. Anif boodaa isin argutti jira. Osoo garan galiin. Ibalu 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 qomaan achi baateeti sirreeffadhuu jaan. Wataqallubaka fi saajidiin. Warra sujuudu keessa wayita ati jirtus si quba qaba. Kana malillee. Yoo itti deebi'e maanaa biraa. Alladhi yaraaka hiina taquum. Rabbiin isa si argu bar waytaa ati dhaabbattu dugda abbaa keetii Aadam keessa. Dugda abbaa keetii Aadamii dur namni irraa argamu san keessa jirtu si quba qaba. Wataqallubaka fi saajidiin. Nabiyyoota saalihtoota nuuf salaattu, nuuf sujuuddu, nuuf rukuutu sanyii isaanii keessa dabraa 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 ati dhuftus si quba qabnaa jechuun, nabi Aadam irraa kaaftee deemtee karaa nabi Nuux dhuftee, karaa Shiis dhuftee, karaa Idriis dhuftee, karaa Nuux, Nuuxiin, Huudin, Saalixiin, Ibraahimiin, Ismaa'iliin, nama kaanii kaan kaanii kaan keessa dabarte, abbaa kee kaakayyoo kee Abdul Muxxalibiin, abbaa kee Abdullaahiin ati argamtu Rabbiin si quba qabaya. Abbaan isaa Abdullaahiin isaa amata 19 moo amata 19 18 akkana abbaan isaa isa fuudhee deemen. Abbaa nabii, abbaan nabii, abbaan abbaa nabii fuudhee deemen. Abdul Muxxalib jechuudha. Abdul Muxxalibtu Abdullaahi kana fuudhee deemen, ilmaan hundarra jaalata. Intala wahii itti kadhadha jedhee deemen. Hogguu deemuun itti jiru Abdul Muxxalibii fi Abdullaahitu waliin karaa deemutti jiran. Osoo deemutti jiran intalti bareedduun takka fuula keessa dhufte. Illallaalte, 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 illallaalte. Abbaa nabii kana kajeelte. Abdul Muxxalib lallaaleetuma biraa dabre. Dhaqee gale. Ammas borumtallee karaa san deebi'e, intalti karatti eeydee tammaan kalee sun lallaalte ammallee. Abdullaahi illee lallaalee, abbaan rasuulaa kun intala kana lallaale. Abdul Muxxalib bakka itti deemu dhiisee deebi'e, dubbii ajaa'ibee. Ammas guyyaa sadaffaa ka'e, ammas hoguu ka'u akkasumatti intalti akka waan yeroo isaan dhufan beeytuutti karaa dhaabbattee eeyde. Ittiin dubbanne. Intalti ija baafteetuma laalti. Abdullaahi illee numa laale. Laalee akaakayyuun laalee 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 akaakayyuun nabii laalee bakka itti deemu dhiisee deebi'e. Amma ganama afuraffaa deemee ganda wahiitti cabse. Mana haadha rasuula dahuu hedduu tana, mana Aaminaa binti Wahbii kana dhaqee kadhatee kennaniif, dhiqanii kennaniif, jarjaree itti fuudhe. Waan sodaate sodaatee. Amma duuba nabiin, abbaan nabii Abdullaahiin haadha nabitti dabalamee akkuma walitti dabalamaniin maniyyii duraa isa irraa bahuun nabiin garaa haadha isaatti hafe jechuudha. Nabiin dhiqate, abbaan nabii dhiqatee Abdullaahiin tolfatee guyyaa marroo karaa san bahe. Intalti guyyaa 4 karatti, guyyaa 3 karatti eeguutti jirtu sun ni agarte ardas. Hoggu agarte in dubbise. Arda sitti hajaa hin qabu deemee jette. Arda sitti hajaa hin qabu, osoo asi gangalattee sin laaluu jette. Wannan sin laalleef nuura wahii si keessatti arge, nuurri si keessatti arge sun toloo wayi kiyya tahe jedheeti hedduu hawwe, nuurri sun har'a sirraa dabree jira. Ati nama kaaniin naa qixaa, homaa waa sitti hajamu hin qabu deemee jette. Nuurri isiin baattu sun nabi baanti, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Abdullaahin wayita haadhatti dabalame, haadha nabitti dabalame, nuurri sun in dabre jechuudha. Garaa haadhaatti hafee nabiin wayittaa dhalatu haati isaa, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ifni qaama isiirraa bahe ka saalaarraa bahe warra Shaam jiruttu arge. Gaalli Shaam jirullee ni arge. Duuba. Alladhi yaraaka hiina taqum. Rabbiin kasi quba qabu waytaa ati dugda abbaa keetii Aadam keessa jirtu. Wataqallubaka fi saajidiin, warra sujuudu kaanii kaan kaanii kaan shanyii kaanii kaanii keessa dabartee Abdul Muxalib geette, Abdul Muxalib irraa noo Abdullahi geette, Abdullahi irraan gama haatetii achi dabartee nama taate ati argamte si quba qabaa barii yaa Rabbi. Intaloon sun akkasitti dhabde. Innahu huwa samii'ul aliim. Rabbiin bar isa dhagaa isa beekaadha barii. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ هل أنبئكم ما إسني أوديسو على من تنزل الشياطين؟ دبي ريفو سندبسي نما شيطان اتبوتو إسني أوديسو، نما شيطان اتبوتي اتواقع قراتو إسني أوديسو. تنزل النبوت على كل أفاك أثيم. تنزل نبوت على كل أفاك أثيم. هندما مرة أفاك كجبا أثيم دلاوة. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا. Eh? Ini selesai. Yang baik tapi ya. Maksudnya ada belum? فقد احتمل بهتانا. أنا ما نروح نشوف. وكانت كاتب ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. إثما كناف مناع للخير معتد أثيم. أثيم دلاوة يجو أفاك يجو كجب أكان كجب يجو أكان كجب دوتي dubartii raagaaf itti dhuftu hundaa jaarsi sirra fuudhuu hedha jedhaan walitti diree warra mootummaan sirraa gaarii duniyaa kasaaruu hedda dafiinaan dhaqqabe jedhaan raayiduu baanaa beek asiim dilaawa takka hajaan qabu summii nyaachisa jedhaan namallee si qaarisuu fedhaan gorraa ajjeesi jedhaan warra akkana akkanaa kana sheeyxaani dhaqee itti waa hasaasaa bar asiim jechuu kana gosa hedduun dubte Quraana keessa. Ayata 47 keessa dubbate Rabbiin. Ayata 47tu waan asiimii kana dubbate. Waan ismi dilii jecha ismii kana. Haya yulquuna sam'a dhageettii hatan dhageettii darban waan maleykan haasoftu caqasanii fuudhanii darban wa aktharuhum irra hedduun isaanii kaadibuuna kijiboodha warra raayiduu baanaa beek. كوني إرجم ربي صلوات ربي وسلامه عليه. صلوات ربي وسلامه عليه. إيه. نبي قافتن رايدون را قافتن رايدون إيش انتو وان قدو لكاو ملي وما معنى وهين كمانية النبي جنان يا رجما ربي جنين إنهم يحدثون بالشيء إسام بروان وهمني يكون حقا دبين دقاتاتي والرايدون نهمتو حدون دقاتاتي كم جتاجانين أقرر رجما ربي نجي تلك الكلمة جتشسون إسين تدقاتاتي سن تلك الكلمة من الحق تلقاتها تسون جتشتك تحقاتي يخطفها الجني جنيتشت حتى نبتت فيقرقرها في أذن وليه لك إيه شريتي اتي حساسة قرة صاحب تتشساك بني آدم اتي حساسة كقرقر الدجاج قرقر جتي أكلكون اتوتي اتي حساسة فيقلط مع أكثر من 100 كذبة. Kijiba 99 itti dabalanii jiran. Ta kijiba taatu sun ta isaan dabalan. Ta isaan ammoo haq isaanirraa dhugaa taate sun ta maleeykan dubbattu sana tan. Wayta Rabbiin waxyii godhu maleeykan martuu hin gaggaban. Jibriil qofa dhagaa. Duuba waytaa Rabbiin guddatee ol ta'ee haasawaa geeffatu maleeykan ni baffatan. Rabbiin maal jedhe, Rabbiin maal jedhe waliin jedhan, Rabbiin haqa dubbatee jedhan. Jibriil maleeykaa sadii tokkoffaatiif dabarsee gurguddoo akkasii walii dabarsanii namuu gartee waan biyya takka keessaa bu'e amma safiirrotiin ambaasadorotiin biyya mara jirtu oduu san ni argatti. Biyya martuu oduun dabarsitiif. Akkasitti oduun osoo deemtu samii addunyaa wal geetti. Samii addunyaa hogguu geette samii addunyaarra maleekaa wardiyyaa ala teettu jira duuba. Ka waan dachirraa dhufu eeydu. Maleekan tun haa haasofti. Shayxaanotiin duuba wal yaabbattee deemtee oduu tana achii guuratti jechuudha. Wayita guurattu akkuma tahettuu namni irraa du'ee nagayaan galtee oduu dhabdee fiigaa deebitee gurra raayiduu sanitti buufti. Raayiduu sharxiitti gooti, qiincaanuu buuftu malee siif hin himnuu jedhaniin. Akkasitti ciincaa isaaniif buusee, lukkuu buusanii fi re'ee darbanii fi waan darbanii fi ciincaa wahii akkasitti oduu argatte san duuba himtiif. Duuba Rabbiin waan jedhu: هل أنبئكم mee isinii odeessuu على من تنزل الشياطين nama shayxaanotiin dhufteetti waa himtu itti buutu isinii himu. تنزل على كل أفاك أثيم ni buuti, hunda kijibduu أثيم dilaawaa ta'e itti buuti. يلقون السمع dhageettii wahii ta duraan hata wahii itti gaddarbanii, itti hasaasanii, itti himanii qorqorqorti jedhan. وأكثرهم irra hedduun isaanii ammoo كاذبون kijibo, ni kijibanii, takka takkattu dhugaa tahaa jechuudha. والشعراء warri walaloo dhawatu يتبعهم الغاوون jallattootuma jala deemaa bar. والشعراء warra walaloo dhawatu يتبعهم isaan jala deema الغاوون jallattoo jala deemaaya. ألم تر agarre يا محمد أنهم isaan kun wallisoonni أنهم isaan kun في كل واد laga hunda يهيمون keessa dheedan jechuun agarre, يهيمون keessa dhama'an, keessa deddeeman jechuun agarre. Shaggee jedhanii faarsanii mootummaa in faarsan, ardha mootummaa arrabsan san deebi'anii faarsan, kaleeni arrabsan ardhani faarsan, nama faaruu hin qabne faarsanii nama faaruu qabu arrabsan. Akka istiraatiijii isaaniitii fi akka maallaqa isaanii warra kana yaamatee har'a cidha qabnaa nuutu minuu sirbi jedhaniin hin sirbaniif, alla faaruu intala tanaa fi gurbaa kanaa faarsan. Mallaquma san fudhachuuf jecha faarsan, waa warri kun takkaa hin tahin faarsan jechuudha. Kijibaan faarsanii waan abbaan hin qabneen arrabsan. أحيانا takka takka dhugallee yoo ka dubbatan taatellee irra guddaa wanni isaan haasawan sun kijiba. Ijjitii goobanaa ni itti ujirra urjirra isii akkamitti goobana? Kitaaba nasii qaraasif nu arguu dadhabde. Waan namni itti muyyuu burcuqqoo iyyuu wayita garii arguu dadhabde. Iji akkamitti goobana? Yoo goobana taate wayita ifaan nurraa dhaame maa nu ibsite ree Mukaalid? Mukaalid nu ibsuu qabdanii beeku. Waa gamii hagam laal ol faarsee gad faarsee waa xiqqoo booda dhiitootti naqee hogguu galatoon badhaatu jedha, manaan gayatuu dhamaatu jedha. Faarsaa mana isaanii karra isaanii jala bule, lukkuu nyaachisee, chipsii nyaachisee ol faarsa. Gaafa achiitti ka'ellee arrabni sanuma, isiin gaafa inni arrabsullee sanuma, gaafa inni faarsullee sanuma, intalti hin jijjiiramne. Mootummallee sanuma, irraa olii wanni faarsanii ta'e irra dhugaa dachii. Dachii yeroo hunda qixuma. Dachii yeroo hunda qixuma. Haga feeti dachii abbaa faarsitee dachii ta'e irra dhalatte siif hin geettu. Sun dhugaa san ni qeebalaan. Sirbi warraa isallee numa jira. Sanis ni qeeballa. Taanis takka takka numa qeeballa. Haa ta'u irra guddaan waan bade. Duba Rabbiin waan jedhu. والشعراء warri wallistoonni يتبعهم الغاوون. Shubbisee wayita isaan jedhan samti gal deemaa. Dubri teenya tun ajaa'iba qabdi. Waan ajaa'iba irraa ajaa'iba. Yoo amma muhaadaraa jedhan, muhaadara jira, yoo muhaadaraa guddaa, konferensii guddaa tokko jira yoo jedhan, guyyaa 3 4 irra rafan, ol shaakalanii gad shaakalanii ol shaakalanii, saffii duraa dhaqanii uffatanii gad uffatanii, if kuulanii gad kuulanii dhaqan. Wallaahi takka manatti naftu dullatti illee. Sirba jira, sirba gudda jira, Ali Birra dhufa, Adama Haruuntu dhufa, ibaluu dhufa yoo jedhaniin, wallaahi torbaan tokko ammas hin rafan, takka manatti naftu. Huccuu sirbaa jinni irratti deebisanii. Takaleessa namoota birootiin beeytoti gara tokkorraa nafan. Kanallee jennaan guutan. Kalee yoo amma gartee muhaadaraa godhan, ardha yoo ammoo sirba yaaman, kalellee guutu, ardhallee guutu. Dhiirti ammoo gara tokko yoo guutte gara tokko hafuu fa'attu mala. Duuba warra gartee qalbiin daciifaa jajallatattu jala deemaa. ألم تر agarre أنهم isaan في كل واد laga hunda keessa seenan يهيمون horii faarsan, dachii faarsan, uumaa faarsan, dubartii faarsan, mootummaa faarsan, ati waa hunda faarsan. Wanni warri walistoota irraan taphanne hin jiru, hin agarre. يهيمون keessa yaa'anii keessa deemanii hin agarre. هي واد laga jechuun Qur'aana keessatti Rabbiin bakka 10 dubbate. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن وأنهم إسان يقولون إن دبة ما لا يفعلون waan ifin dalin. Farshoo dhuganii machaa'uun kisha fi duwwisuudha malee dhiirummaa naman dabaluu jedhimi. Farshoo dhuganii machaa'uun kiisha fi duwwisuudha malee gootummaa naman dabaluu. Akkasanii itti farshoo dhugan. Isaan jedhan gartee ta'u. Waan jedhan san aksara isaantu dalaga waan irraa nama dhoowwan san. وأنهم إسان يقولون إن jedhan ما لا يفعلون waan ifiifuu hin dalayne jedhanii namatti dubbataniya. إلا الذين آمنوا warra Rabbitti amane وعملوا الصالحات gaarii dalage malee وذكروا الله كثيرا ka hedduu Rabbii isaanii dakkaranii walaloon isaanii gama gartee amantii islaamaatti nama kakkaasuu taate malee. وانتصروا ka Rabbi irraa tumsa barbaadan من بعد ما ظلموا eega duraan miidhaman barbaadan malee. Amma shaa'iroonni islaamaa warri gartee akka Maraayyaa Abbaa Mancaa, akka ibaluu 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 zamana dhufaa dabraa keessatti gosa hunda keessa, saba hunda, biyya hunda keessatti argamee waan da'waa geeggessu keessaa bahanii jiran walistoonni jechuudha. إلا الذين آمنوا warra Rabbitti amanee وعملوا الصالحات gaarii dalage malee. وذكروا الله كثيرا ka hedduu Rabbii isaanii dakkaranii وانتصروا tumsa barbaadatan Rabbirra walaloo isaaniitiin qabsaawan jechuudha. Walaloo isaaniitiin qabsaawan من بعد ما ظلموا eega duraan miidhaman booda. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وسيعلم beekuuf jira الذين ظلموا warri gartee zulmii dalagee miidhaa dalagee أي منقلب ينقلبون deebii deebi'an keessaa deebi'an keessaa deebii akkamii, deebii gaarii moo deebii badduu beekumaaf jedhanii yaaf fuulduratti. Ergamaan Rabbii waan jedhe صلوات ربي وسلامه عليه: إياكم والظلم isin dhoowwa zulmirra, nama miidhurraa فإن الظلم ظلمات يوم القيامة nama miidhun bari miidhaa guyyaa qiyaamaa namatti taatii bariya. وسيعلم beekuuf jiran الذين ظلموا orma zaalimaa, ormi zaalimaa beekuuf jiran أي منقلب deebii akkam ينقلبون deebi'uuf jiranii beekuuf jiranii bariya. أبي بكر الصديق رضي الله عنه amata 2 fi baatii 3 fi guyyaa 15 nabii Rabbiitiin boodatti صلوات ربي وسلامه عليه aangoo ummata islaamaa bulche. Amma duuba waytaa azalli du'aa isatti gahe. Orma yaameeti xalayaa saxraa 2 qofa barreesse. بسم الله الرحمن الرحيم jedhe kuni. Waan Abuu Bakriin ilma Abii Quhaafaa barreesse. Inda khuruujihi min addunyaa, waytaa addunyaarraa godaanutti jiru. Hiina yu'minu alkaafiru, waytaa mu'minni kaafirri yeroo akkanaa kana kaafirri Rabbitti amana. Wayantahi alfaajir, badalleen yeroon isaa dhumatti. Wayusaddiqu alkaadib, kijiballee yeroo ammaa akkanaa kana dhugaa dubbata. An duuba yeroo akkasii san jira. Inni astakhlaftu alaykum, an isin irratti gartee, inni astakhlaftu alaykum, an isinii bakka buusee jira. Inni astakhlaftu alaykum, an bakka isinii buusee jira wayta amma du'utti jiru kana Umar ibn Khattaab bakka bu'aa isinii godhee jira, mootummaaf isinii filee jira. Fayyacdil, yoo inni isin irratti haqa dalagee caadila namaa ta'e, fadhaaka dhannii bii, akka an sehu akkasanii bar akkasumarraa eega. Warajaa'ii fi akkan irraa abdadhus akkas. Wa in yajru, yoo inni ammoo jallatee, wa yubaddil, jijjiire, akka an sehurraa jijjiiree jallatee zulmii dalagee waa jijjiire, falaa a'lamu al-ghayba, waan borii hin beeku. Akka Umar ammoo ammarraa nan mul'ate qofa saniif isinitti file beeki. Wasaya'lamu alladhiina zalamuu ayya munqalabin munqalibuun jedhee jecha isaatiin xumure. آخر تفسير سورة الشعراء، ولله الحمد والمنة. Itti aana yoo Rabbiin fedhe سورة الفرقان. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا نورا وهدى ورحمة، وذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا، أحسن جزاء أستاذة، ربي umrii si haa dheeressu, galatoomaa. Hayyee, galatoomaa.